Na ajaa'iba na ajaa'ibaan dhiira bara kanaa. Birriin bira keenya naa dawwaluu dhiise. Ani immoo nan bilbilaaf kaarra taraa isaan bilbilaaf har'a birriin bira keenya sat naan jedhe odoo naan bilbilee oolee bule. Lama bilbilaaf. Abeet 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 hin kaasu. Abeet abeet yaa nama kana. Namni kun lakkaa dhabee yaa bara kana bara akkamii keessa jirra? Yeroo itti deebisaa ammas. Hello Caalaa, akkam? Nagumaa, seenuu koo, jirtaa? Jira jira, akkam ati, fayyaa keetii? Jira lubbuu, jira jira, akkam mee, naguma? Anis nagaan jira, galata Waaqaa, akkam ati? Fayyuma fayyuma, baay'ee naa natti argitarree bee nagee, guddaa galatoomi kaa lubbuu, guddaa galatoomi, baay'ee si jaaladha. Haara galata irraa fi galata yoon barbaachisu maal kun silaa numaaf xaarrama. Ee beekalee ganama nageeti. Karuma si bilbiluu na bebettaa, hojiidhuma saniin busy ta'e. Rakkoon qabu, atinti jabaadhu, nan beeka akka ati busy taatu be, nan beeka, maaliifuu busy ta'uun anuma jiru nan beeka. Eeni lubbuu, eeni, bakka siin bilbila, rakkoon qabu, bakka amma laali. Lafa isaas qofforsiisee muka dadhaabsisiisuu jammaree odoo na argite ilaali, bakka shirri guddii dhumarra hin jiru. Haa ta'u kaa, adaraa caala, lafuma manuma bareeda isaa kaa, adaraa adaraa. Rakkoon qabu, rakkoon qabu, rakkoon qabu, ishii anarratti gati kan. Anan jedhuu caala. Hii lubbuu. Maal wanni maali, bilbila kirra beekta, gisee tokko tokko bilbila kee hojjetu, maal taa'uu goddanyaa keetii wal agarsiiste. Goddanyaa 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 koo kamii goddanyuma beeraa baheetuma akkasitti qubna gara akka nama keetii kanatti haasa'u hin jiru. Goddanyoonni koo hunduu bakka qubna gara hin qaban beektaa. Baddi maal qubna gara qabda muree, qubna gara qaban wajjin jiraatta miti, maal caala. Beektaa jechuun kaa jechi laali beesii galee achitti seenuu koo. Bakka asifaati beekoo nama qubna garaati isaan beektaa, ijoolleen asii kashalabummaa kana waan baay'isanii bakka ijoollee si miiltu, ijoollee si ol madaaltu barbaade ture si barsiisa malee kana ijoollee amma wajjin jiru kana si barsiisuu hin danda'u. Rakkoon qabu, dhugaa na barsiisi, maali nama akkuma amalaatti bee nama qabatanii bulu. Lakki seenuu koo, amma hiriyoota kiyya wal sin barsiisuu, yoo naa danda'ame mana tana iddoo dhanga'ee qubachiisee lafa gad dhaabbannee yoo harranne maatii keetti jaarsa ergeen bakka waan tokko tokko samaanarree sii goosisa malee amma hiriyoota koo keessaa nama si barsiisu, nama qubna garaa jedhu hin jiru. Haa ta'u, bakka anis das na jedha akkas goote luma gootaalee kana, garuu anas hin jedhu seenuu koo, atoomti nama qubna garaa naa ta'eeti mana tana akka xumurru godhi malee wannan ani siif hin goone jiru. Ani lubbuu koo odoon haa gurguru naan jette eruma lubbuu koo sii gurgura dhugaa. Rakkoon qabu, bakka caalaan irree baay'eesse jaadha dhugaa, ilma si erga, rakkoon qabu, bakka waan jabaadhutu ijaarati, waan birrii saqqaqee waan jiru jiru ilma si erga. Ee atumti jabaadhu, maatiin birrii dhoosiin jedhanis birriin hin jiru amma kanaa asii birriin argan minaaminuma jedhi, akkuma ta'e ta'e godhiiti. Bakka atumti birrii tana ergi malee rakkoo qabuu siin jedha, aanaatu sii jira, ilma siif hojjedha. Ilaal mana akkam turoon hojjedhe ani, bakka ati gammachuu miti of dhabda siin jedhee dhuftutti. Rakkoon qabu, bakka dhugaan yeroo sanuu ga'u dhaawween jira, oomma qaniis nu gaalaata. Ati hin rakkatin, qanii hin rakkatin, laal waan si ajaa'ibu mana bareeda qubna garaa jaarii maatii keessa soon gammachiisu baadde ani siruma namaa miti bakka. Rakkoon qabu, bakka caalaa, rakkoon qabu, bakka jabaadhutuma hojjedhati. Garuu odoo maatii keetiin ishii immoo sisterii keetiin wal barsiisi. Ani bee sisterii ilaalan immoo as jirtu hin qabu, bakka sisteriin kiyya takka xiqqishuu ganaa waggaa 5ti, takkas immoo waggaa 10 tuni, maal beektire haasaa akkanaa, dhimma qubna garaatu keessa galtee haasa'uun beektu. Haa ta'u, bakka rakkoon qabu, mee waan fayyaadhuma ta'eeti atumti jabaadhu hojjedhu, suura isaas immoo waan irra geggeessinaa ergi ka. Ji'a takka, ji'a takkitti bichaa atumti naaf ji'a takka keessatti suura akkam jiru, suura qubna garaa waan siin erginani miti. Laal an laaltetoo bakka iji na dhukkuba jetteetoo na dhukkuba jettee itti gammaddu. Rakkoon qabu, bakka dhugaa anuu baay'ee tokko beektaa na hawwisiste waa bakka. Rakkoo hin qabu. Qoymee deebisee tasii bilbilaa beektaa hojii xiqqoo nama jiru. Deem ishii rakkoo hin qabu ishii ishii. Ayyaa gowwummaa ishii tana. Gowwummaa ishii mana naa erga caalaan jettee na eeggatti. Gowwaa. Nan ergaaf mana abbaan tokkotti dadhabee tuuffise nama ooltu na galche. Ayyaa gowwummaa dubartii kana gizee tokko tokko nama azaazanus gizee tokko tokko immoo yaada guddaa jedhan sammuu isaanii erga marra'uu baatee hin jedhan. Ayi caalaan dhuguma mana na argatte mana ijaaraaf sidhudhaan daa'ima kiyyaa waan itti guddifadhu dhabe. Daa'ima kiyyaa ammoo waan itti bitu dhabeen kun luka duwwaa hafa miskiinii waan. Ayi hoggaan beeyani suura of kaasee wannoo shittii keessa intinii keessa galcheetti ergu kana caalaa waxxaatuma seeti. Akka harreen nu addaatiin argitu ishiin. Abeet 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 yaa dubartii. Gizee tokko tokko na azaazanu yeroo waanan jedhu yaa waaqayyooti cubbuudhuma na baasi. Cubbuu qabaa garuu kun cubbuudhuma na baasi. Cubbuu maal qaba? Yoo beelaan nyaachuun yoo dhogotan dhuguun cubbuu qaba. Waaqayyooti cubbuudhuma san na baasi malee waan biraa haadha ishiiti. Homaa godhuu hin danda'u. Bilbilte bilbilte. Amma bakka anan dura ishii cannaqu amma ishiitu na cannaqa. Ishiitu amma na dhiphisa anan duraanii. Ganamas galgala ishiitti dabalee birrii yoom ergite yoom ergite jedhu amma immoo ishiin taraa ishii ergite amma akkamirra jirtaa ishii nama biizii na faana taate. Yaa dubartii tana qalbii isaanii xiqqoodha jalaan kaasa. Oo lubbuu koo seenuu maa nagaadha caala. Jirtaa waan ofii koo jira maal dhiifama kaa hojiidhaaf na waamani. Rakkoo hin qabu seenuu koo rakkoo hin qabu. Na akkasii ati bakka jajjabaadhu tumaachii goobasiidhuma ta'e naa hojjedhu waanuma qabdu waanuma xiqqaa guddaadha hin jedhin as ergiti. Ani miti mana akkamii si ijaara siin jedha namseetu ishii haa ta'u bakka ishee caala rakkoo hin qabu. Naa bakka jabaadhu jabaadhu siifan bilbilaa nagaa naaf ta'e baay'ee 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 si jaaladha siifan bilbilaatumti jabaadhu gara kiyyaa waan takka yaaddeen abdii na godhadhu laal abdii waaqaa gaditti naaf dadhu suruma nama takka na abdatin gaafa dhufte ati dhuguma dhugaa siin jedha qubaan ejjettas siin jedhe. Haa ta'u ishii bakka caalaa haa ta'u guddaa galatoonillee siin jaaladha. Jabaadha daraa namsee jabaadhu ishii jabaadhatu makaa bakka naa jajjabaadhu dhugaa nama laal birrii kana dhugaa sitti ergu maatiin koo odoo rakkatan odoo magama gamana jedhe ilaalee sitti erga beektaa. Nan beeka nan beeka lubbuu nan beeka nan beeku seen nan beeka garuu yaada kee fuulduraatti fakka ta'e nan beeka jabaadhati anis nan jabaadha ishii waan ofiitu ishii bakka caala fayyaa ta'e guyyaa gaarii chaaw ishii chaaw baay'ee baay'ee si jaaladha ishii lubbuu chaaw ishii. Abeet abeet yaa gowwummaa ishii dhuguma caala mana jalatti haa ta'u mee haa ta'u mee haa ergitu waanuma ishii fiddu ilaala hundattuu. Ayii yaa dubartii tana gizee tokko tokko qalbii hin qaban.